nagaan akka isaa duritti deebi'u qaba. Baadiyyaanis akkasuma waliin gaarreffatee haaloo fi waliin qopheessiin waliin adamsiin sanaaf anuu jira. Qabsoo kee hin sharafu hanga turii keessaa iyyuu sharafu yoo ta'e silaa kaleessa hin sharafa ture hin sharafu yoomiyyuu yookaan walaagamu. Kanaaf abdiin argachi Oromoo haga biyyee gadi ta'u yookaan immoo biyya kanaaf waan ta'u fiditti waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo kee hin sharafu. Abdii itti gati hoolaan abbaa qabdu. Dhaggeeffadhu waan isaan dalagan qofaa caqasii waan isaan siin jedhan qofaa fudhadhu. Ala haa ta'u keessa haa ta'u televizhiniin haa ta'u reediyoon haa ta'u kana barbaade si haadha kaa'u sun. Dhuftanis galata qabdu galanni keessan immoo amma miti siichi bilisummaa saba Oromoo bilisummaa keessan gaafa dhufe galanni sun kan inni galu. Kanarraa kaafe fayyaa ta'a mana mana keessanitti deebi'a amma kaas keessaa fixanneerra. Waan hin qulqulloofne waraannaa qulqulleessu waraana karaan dhorkatiina daandiirra naabbatiina harka immoo nun xureessiina jechuudha. Hubattanii harka nun xureessiina ammarraa kaastanii kallattii dhuftan hundumarra nagaan jabbii marrattu daa'ima nagaan manaa boosutti galaa jechuudha. Reeffa anuma jiru dafaa kaasaa abbootiin amantaa wal gahaati daddafaa jechuudha. Ilaabbatiinis yoo wal dhageenye irra teessee nama. Kan kan qabu waggaa dhibbaa ammee qabeesseera. Qaawwee gurguruu televizyiinii dadhabduu fi hin jedhan yomaatti hin baamne amma televizyiinii gurguruu fi qaawwee bisa dhugati. Akkasiyyuu hin shakkitee. Haya televizyiinii bisu barbaachisa koriidoo raabbatiin. Maal jechuu barbaadeen? Kallattii kamuun eegin eegdee bara dhufaa darbaa hunduu itti dhufee dhiiga keetiin jireenya dhuunfaasaa tolfatee keessaa baheera. Dhiigaan jireenya dhuunfaa tolfatanii keessaa ba'u lafarrattis rabbi birattis cubbu. Kanaaf dhiiga keetiin hin daldalu. Waraanni bilisummaa Oromoo waan jirtu hundaa galmaan siigaa. Yoo galmaan siigaa dadhabe immoo du'an sodaatu. Du'an immoo eenyuyyuu nama dhorkatu. Sana immoo itti jirra hin sodaatiini. Kanaafuu innoo milishaa ture, innoo poolisii ture, innoo asii jireenya reebaa ture, har'oo asuma keessa deemaa jira. Akkaman godha? Akka godhan ana ture. Bilisummaa Oromoo kan ittiin beekamnu reeffa ajjeesnee lafarraan gotoonni. Warri akkas godhe sirrii miti. Nama ajjeesanii reeffa lafarra gototuun sirrii miti. Nama bahaa gala dhorkachuun sirrii miti. Kanaaf qabsoo gaggeessinaa jennee deebinee isan dalagnu. Sirree miti erga jennee animmoo isuma deebisee dalaga taanaan animmoo siif maaliin sirri akkasi miti sana jijjiiruutti hin jira miti sana jijjiiruutti hin jira yoo waraanni mootummaa si ajjeesee reeffa kee gotote sirrii miti sana jijjiiruuf hin qabsaa jira animmoo isa ajjeesee yoo reeffa isaa gotote kan biraa tonaanis sirrii miti jedhee dhufa akkasumas miti kanaafuu nurratti dhaabbachuu qaba. Reeffi kabajaa qaba. Huccuurra buusaa. Abbootiin amantaa islaama haa ta'u, kiristaana haa ta'u, waaqeffata haa ta'u, amantii kamuu haa hordofu, saafuu Oromoon namaaf qabuun kaasaa awwaala. Yoo dhageessinu akkuma amma walitti jennee haa ta'u. Waraana bilisummaa Oromoo irraa barbaadii naafana. Hubattanii walii gallaa. Fudhattaniittu xoofii wal bulchitu xoofii wal bulchuu caalaa amma wanni mi'aawu hin jiru jechuudha. Dhiittaa barbaaddu sun awwaalame irra jedhu awwaalli isaa immoo akka deebi'ee hin kaane digdiga qotee irra kaa'ee dhagaa batteetti uumuusi afaan qaatu hin ka'iini jechuudha.